Warroottan jinniitti eeruman kaleessaa jaartii jinnii muciyyoo warraa Harargee natti fakkaatti. Ishii jinniittan eerume jinniin abbaa manaa koo jette irraa namicha jinnii fuudhe. Ammas ammoo seenaa tokko irraa argee isinii himuu dhufee viidiyoodhaan isin agarsiisa. Nama jinnii fuudhe. Ishiin kaleessa jinniittan eerume jette tarii dhugaadhaa laata? Ajandaa miidiyaa taatetti. Qoyame waa jinnii haasa'an oolu ofii fi shaayii dhugaatuma haasa'a. Ajandaa miidiyaa taatee jinnii ittan eerumee abbaan manaa koo jinniidha jette. Akkasii wajjin ciiftu akkasii itti ilmoo argattu immoo Allahu alam. Hunda isaaniillee mubaarakiin dide jette sana. Jara kana immoo viidiyoon isin agarsiisa. Xaba'an yeroo kanatti waan ajaa'ibaati. Nama jinniitti eerume jinnii wajjin jiraatu jinnii yoo muslima taate nama miidhuu hin dandeessu. Yoo kiristaana taate immoo nama miiti jechuunis Allahu alam kun waan hin beekamu kana keessan gaggallu warri ulamaawwan gurguddaatu irraa haasa'u. Kanaafuu mee viidiyoo kana isin agarsiisa. Namichi biyya Masrii tokko kan jinnii fuudhe jedhe. Jinnii fuudhe ilmoo yoo argate hin bareeddi interview godhamee yoo si'iif jaartii taate anaafoo jedhe gaazexeessichi kun jedhee gaafate. Mee viidiyoo kiyya like share godhaatii. Inshallah viidiyoo kana isin agarsiisaa mee. Intala jinnii heerumtee ilmoo irraa arkatte irraa haasoyne. Amrun ajiib, amazing, waan hedduu nama ajaa'ibsiisaa irraa takka. Irraa mee haa baafnu haasawa na waliin dhageeffadhaa mee. عادل محمود من مصر بتقول زوجتي وأم أولادي، من هي زوجتك؟ مارغريت. هي مارغريت. مين بتكون مارغريت؟ هي إنسانة. Caadil Mahmuud jedhaniin Masriidha. Jaartiin isaa Maargireet. Eenyu Maargireet jeen inni kun? Mee na waliin dhageeffadhaa. بالنسبة لشخصيتي أنا تعمل كل حاجة حلوة ليا، إنسانة مش لاقيها في An akka kiyyaatti Maargireet jechuun anaaf nama waa hedduu naa gooti jechuun akka kiyyaatti nama. ليه قلت لي بالنسبة إلي؟ شو ممكن تكون عن هي بالنسبة إلي؟ شو ممكن تكون بالنسبة إلي أنا؟ عشان هي Mee anaafoo maali yoo atiif nama taate jaan gaafataan kuni anaafoo maal taati yoo atiif nama jenne anaafoo maalii isiin tun jechuudhaan irra deebi'ee gaafate. بتعمل لي أنا كل حاجة خير يعني. هي إنسانة بالنسبة إلك وبالنسبة لبقية الناس هي مين؟ هي جنية؟ ووالدتي. Yoo atiif nama taate haftee namoottan kaaniitiifoo maal taati je'eeti gaafate waan si ajaa'ibsiisa. وواحدة صاحبتي كمان بالنسبة لهم إنسانة. وبالنسبة لعامة الناس؟ هي من عالم تاني. يعني بتوضح لي أكثر؟ من عالم الجن. هي جنية أيضا؟ أنا بالنسبة لك هي جنية. إنسانة. إنسانة. إنسانة عندها اسم؟ شو اسمها؟ مارغريت. وشكلها كيف؟ شكلها كيوت. كيف يعني كيوت؟ يعني جميلة. نعم. قد ايه عمرها؟ 24. Nama وهي وين 24. هلا؟ هلا هي Isiin anaaf nama garuu nama. Isiin umurii isii 24 isaaf nama warra biraatiif immoo jinniidha. Akka inni itti fuudhee fi akka waa hundaayyuu kutaa biraa viidiyoo Hamza Sheekh Jaabir kanan qabadheen dhufa. Insha Allahu Rabbuna maarrajaa biraallee guurradheen dhufa. Namni jinnii fuudhee jira. Keessaa gaa otuu kan jara Masrii afaan Arabiitiin dhaggeeffannu Oromoo mucattiin Harargee natti fakkaatti afaan Oromoo Harargee dubbatti. Jinnii tan eerumee dhufee ceekuu koo dhahee na fuudheette. Shuuf haadha wallaahi wanti qaban akka qabanii dubbatan illee hin jiru. Walaakin ammoo viidiyoo biraatiin walitti deebina galatoomaa ulfaadha.